Jaalatamtoota kabajamtoota keenya kan yeroon tun isiniif galgalaa, kan yeroon tun gariin isiniif guyyaa, kan yeroon tun garii keessaniif yeroo zuuriiti jechuudha. Duba assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Eegaan isinin jee booda afeerraa tiyya tana naa dhaqqabsiisaa, keessattuu obbaliyyan kiyya kan islaamaa, kan rabbii dhugoomsan, kan dhugumatti dhugaadhaan Allahaan haqaan gabbaramaa ta'e tokko ja'anii amanan, isaanowwan deeggartoota biltsiginnaatii fi deeggartoota Abiyyii kan tahaniif dhaamsa kana naa dhaqqabsiisa. Haanus arrabsanii, haanus waan fedhan ja'anii, garuu naaf yaama. Naaf afeera. Mee namni biltsiginnaa beetanii fi fira biltsiginnaa qabdanii fi ilmoo biltsiginnaa qabdanii fi adeeraa fi eessumaa fi obboleessa abbaa haadha biltsiginnaa qabdan hunda naaf afeera. Maaliif arraan tana waan kana yoon isaanitti himuu baadhee isaan dhoyse, fuula rabbii durattis irraa hin gaafatama. Isaanilleen guyyaa qiyaamaa rabbii duratti illee na kasasan yoon dhaamsa kana isaanitti isaan hin gahuu baadhee jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal ja'a? ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. أرى ظلم irraa dubbannaa jechuudha. Duraan dursee waan tokkoon isinii dhaamu barbaada. Waan tokko. Kaan sheeka kaafaa'u nuun jaami, ani sheeka kaafaa'utillee miti, dhaggeeffadhaa. Ani sheekillee miti, sheekallee miti, dhaggeeffadhu naa siima. Ani miseensa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sii galee? Ani biyya Ameerikaa tana keessattis dhaaba dimokiraasiitii fi dhaaba riippaabilikaanaa tokkollee hin deeggaru Ameerikuma keessattuun. Ani yoomiyyuu if qulqulleessuuf isin hin jiru. Jawaar Muhammad akka nama dhuunfaa tokkotti hin beeka. Osoo inni KFO'tti hin dabalamin akka nama tokkotti bilisa baasaa sabatti, akka nama gartee mirga sabaa sablammootaa, mirga amantii walqixxummaadhaa, mirga nama akkasitti isa kabajna malee KFO tu'eefii miti. Kaniin Jawaar jaaladhus dhaggeeffadhu. Jawaar akka nama tokkotti hin kabaja, akka nama tokkotti hin jaaladha. Haqa inni dubbatuuf waan inni san qofaan jaalladha. Jawaar yoo nama midhe, guyyaa inni miidharraa illee callise maa callistaa jennee gaafa isa komannis ni qabna. Gaafa inni dogoggores maa dogoggore jennee gaafa isa komannis ni qabna. Walii galleemi. Abiyyi akka ilma namaatti isa jibbaan jiru nuti. Ergaa isaatii fi ejjennoo isaa dura dhaabbanna. Namoonni Abiyyii deeggarin illeen dhaggeeffadhaa. Fuula rabbii duratti illee xiqqeenya guddaa. Akhiratti xiqqeenya guddaa. Addunyaas xiqqeenya guddaa. Mee rabbii sodaadhaati. Mee wayin isin gaafadha. Arra mootummaa Abiyyiitiin osoo ilmoon teessan ajjeefamte. Amma gurbaan Awwal jedhamu ka biyya magaalaa Baalee keessatti ajjeefame sun badii tokko malee, ka rasaasa tokko harkaa hin qabne, ka qawwee takka harkaa hin qabaanne, ka meeshaa tokkollee dhakaa harkaan hin qabne, hiriira nagaan hidhamtoonni keenya haa hidharraa bahan. Oromiyaa ajjeesuu fi dubartoota isii gudeeduu dhiisaa. Mirga gartee Oromoon qabdu nuu mirkaneessaa. Ajjechaan uummata keenya irraa haa dhaabbatu jedhanii falmii mormii isaanii nagaan gaggeessu jiru. Waraanni Abiyyoot duubaa dhufee rasaasan yoonii fi mataa isaa dhahee ajjeesu. Ati namtichi biltsiginnaa deeggartu. Ilmoo Oromoo ajjechaadha deeggaraa jirta beeki. Gudeeda nama mootummaa dura dhaabbatee dubartii teenyan gudeedina. Haadha teenyan gudeedina. Hidhamtoota keenya hidharraa nuu baasaa. Dubbiin dubbii siyaasaatii miti uummata keenya. Uummata keenya dubbiin dubbii siyaasaatii miti. Namni Oromoo ta'eef jiraachaa dadhabu jira. Namni kiristaana ta'eef, islaama ta'eef, waaqeffataa ta'eef Oromoo taanaan jiraachuu dadhabaa jira Itoophiyaa keessatti jechuudha. Ani waan narra gahee hin beeka. Ani ilma Oromoo tokko muslima ta'uu kiyyaaf waraanni Itoophiyaadhaa waan narra geessee hin beeka jechuudha. Tanin ijaan arge daran ta lubbuu tiyyarra geesse. Tajoollee xixiqqoo daa'imman na duratti isaan godhan santuutu nan rafisne jechuudha. Waliigalaami? Kana uummanni biltsiginnaadha dhaggeeffadhaa. Maqaa Rabbiittiin si kakadha. Sirrii hin jirtan. Gara Rabbii deebi'a. Yoo osoo namticha kana jaalattan, yoo osoo Abiyyi deeggartan duutan, guyyaa qiyaamaa yoo inni toobatee gara Rabbii osoo hin deebine, osoo hin toobanne yoo du'e, haala kanaan bakkuma inni irraa kaafamuun kaafamuu teessan. المرء مع من أحب دي رسول صلى الله عليه وسلم. Namni guyyaa qiyaamaa namuma jaalatu waliin kaafamaa jira Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Mee reasonuma takka, sababuma takka Juhaar Muhammad itti jibbitu naa himi. Juhaar Muhammad Amaarri haa dhumu je'ee labsee, takka. Juhaar Muhammad dubartii deemaa gudeedaa je'ee labsee, lama. Juhaar Muhammad nama xiqqaa fi guddaa, sabaa sablammoota ajjeesa je'ee labsee, sadi. Juhaar Muhammad dhabamni ummata Oromoo hin taane irratti inni labse jira. Mee reasonuma tokko Juhaar Muhammad haa ajjeefamu, haa hidhamu jettu tokko, ragaa tokko naa himi. Juhaar Muhammad kiristaana isa jaalata. Juhaar Muhammad islaama isa jaalata. Juhaar Muhammad waaqeffataa isa jaalata. Juhaar Muhammad sabaa sablammoota isa jaalata. Juhaar Muhammad sagalee ummata miidhamee hundaati. Isa faarsuufi miti. Mee Dooktar Abiy Ahmad jettee namtichaan itti amantee akka gartee xaa'ootatti gabbaraa jirta, dhaggeeffadhu. Namtichi akka xaa'ootatti gabbaramaa jira. Zulmiin inni dalagaa jiru sitti mul'achaa hin jirtu. Imaamni inni ajjeese sun ka hiriira hin bahin, ka bakka takka illee hin dhaqin, mana isaa keessatti asaasatti imaamni ajjeefame suni, ati namni muslimaa, namni لا إله إلا الله jettu, takkittiin tun siif hin geessu. Mee imaamticha sheetticha guddaa guyya tokko hiriiratti hin argamin, guyya tokko gabbahee mootummaa kana dhakaatti hin darbatin, mana jireenya isaa keessatti hin ajjeese kuni sirriidha? Ati nama fayyaa qabu, obboleessoo, namni fayyaa qabu, namni dhiiga ilma namaa qabu, yoo dhiiga bineensaa qabaatte malee, yoo dhiigni saree si keessa jiraate malee, yoo dhiigni waraabeessaa si keessa jiraate malee, dhiiga ilma namaa yoo qabaatte, hadooddiin ajjechaan imaama akkamii dhaggeeffamu oolte? Hadooddiin ilmoo umrii 10, umrii baatii 3 sitti dhaggeeffamu akkamii oolte? Saboo, sammuun isin fayyaa qabdi? Obboleessoo, Rabbii sodaadhaati. Bar Rabbiin waan sin jedhu dhaggeeffadhu. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا. Aboo, hin irkatinaa jaa Rabbiin. Sun ajaja Rabbiin sitti baase. Ajaja Rabbii fudhachuu didde, dhaggeeffadhu, balaa si dhufuu deessu. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا. Isiniin kun je ummata nama gartee zaalima deeggaru, ummata mootummaa zaalimatti irkataa jiru, aboo, qonqoof jettanii mootummaa zaalimatti hin irkatinaa jaa Rabbiin. Isin hin irkatinaadha jaa Rabbiin subhaan gama warra lubbuu isaanii if miidhetti. Abiyyiin lubbuu isaa miidhe, lubbuu isaa tokkotti miidhe. Rabbii سبحانه وتعالى خالق السماوات والأرض isa kaade, takka. Lammaffaa, abbaa isaa kaade. Sadaffaa, ummata isaa kaade. Lubbuu isaa miidhe, ummata isaa ajjechaadha irratti labse. Nama tokko ka hiriira bo'oo gartan mataa keessa dhawaate ajjeesaa jeen. Iccitii nuti intelligence irraa qabnu jechuudha. Nama akkanaa kana deeggaraa jirtan, nama ajjechaa sanyii duguggaa ummata Oromoo irratti ajjechaa labsee deeggaraa jirtan. Yoo namtichi kun bifa zaalimaatiin hin dubbatamne, eenyu zaalimni? Yoo Abiyyiin arraan tana zaalima hin je'amne, dubbiin dubbii siyaasaatii miti, obboleessoo. Amantiillee if balleessaa jirtan, akhiraa if balleessaa jirtan, wallaahi akhiraa if balleessaa jirtan. Ani dhaaba tokkollee hin deeggaru, dhaggeeffadhu. Ani dhaabni ani deeggaru dhaaba dhugaadhaaf dhaabbate, walqixxummaadhaaf dhaabbate, mirga sabaa sablammootaa kabaju. Osoo Tigreellee taate, osoo Somaaleellee taate, yoo namtichi Abiyyi Ahmad kun osoo abbaa kiyya ta'ee sirriillee jiraachuu baate, dura dhaabbadheetiin morka. Dura dhaabbadheetiin morma. Ajaja Rabbiitu dursa malee ajajjin ilma namaa hin jiru. Laa xaa'ata limakhluuqin fi ma'siyati Illaahi Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Ilma namaa tokko ka nama ajjeesuuf ajajamuun hin jiru. Ilma namaa tokko ka nama saamaa jiruuf ajajamuun hin jiru. Yaa uummata biltsiginnaa, yaa deeggartoota Abiyyi, yoo haala kanaan qabrii seentan, haala kanaan yoo qabrii seentanii duutan osoo hin toobanne, osoo if duuba hin deebine, aboo gosummaa dhiisaa, gandummaa dhiisaa, dhugaa waliin dhaabbadhaa. Dhaggeeffadhu an Juwaar ganda kiyyatti hin dhalanne dhaggeeffadhu. Baqqalaa Garbaa amantiidhaan nuti takkaa miti dhaggeeffadhu. Doktar Maraaraa anillee hin beeku. Ani namni an beeku Baqqalaa Garbaati. Namni ijaan isa harkis Baqqalaa Garbaati. Namni waliin haasis Baqqalaa Garbaati. Ani dhaaba isaaniitis deeggaraa hin jiru. Garuu ejjannoo fi kaayyoo isaan dhugaa qaban, sabaa sablammootaaf qaban, ummata biyyaa dhugaa isaan dubbataniif kaayyoo isaanii deeggarra. Dhaaba tokkotti illee hin hirkisuan. Laakiin obboliyyan kiyya kan biltsiginnaadha. Kan falfalamtan rabbii sodaadha obboliyyan. Rabbii sodaadha qabriif balleessaa jirtan. Akka nama maraateettiin isinii waywaadha. Wanni na dhamaasee na dubbisaa jiru dhiiga uummata keenyaa ka gannaqamaa jiru. Dhaggeeffadhu ani fedhii siyaasaa keessa seenee hogganuu fi fedhii siyaasaa Itoophiyaa keessa seenee waa dalagullee habba takka illee dantaan qabuun dhaggeeffadhu. Hojiin tiyya da'awaa godhu. Da'awaan tiyya ta zamanaa tun immoo zulmirraa uummata keenya hambisu. Du'arraa uummata keenya olchu. Da'awaan tanaa ol hin jirtu. Tun siyaasaa miti. Wallaahi siyaasaa keessa hin jiru. Siyaasaadha jettaa miti. Siyaasaadhaa miti. Jarri masgiida nu seente. Jarri manatti dhuftee nu jeesuu jalqabde. Oromoon callisuus ajjeefamaa jira irraan tana. Mana ofii cufatanii ajjeefamaa jiran. Dubartiin teenya ta kararra teessee saambusaa gurgurtu saambusaa dha saamamaa jirti. Saambusaa saamaniiti qarshii qarshii isiin saambusaa itti gurgurte saamaa jiran. Yaa uummata biltsiginnaadha xiqqoollee dhiiga namaa yoo qabaattan rabbi sodaadha. Mootummaa namni irraa baqatuu qabutti baqachaa jirtan. Mootummaa namni maganfatu jaalachaa jirtan. Wallaahi haala kanaan yoo duutanii rabbi dura seentan dhiigni ilmaan Oromoo gannaqamaa jiru hundi isin qabu ta'a. Isin himen. Maaliif jaa rabbiin walaa tarkanuu aboo isin hin irkatinaa ila alladhiina zalamuu isaanawwan lubbuu isaanii midhetti. Abiyyiin lubbuu isaa miidhee jira. Mootummaan Itoophiyaa lubbuu isaa miidhee jira. Ni koofalta as keessa teessee. Wallaahi guyyaa si kofalamuu dhufa. Imimmaan haadha Oromoo teessee boochuu san laaltee kofulu jirta yaa biltsiginnaa yaa deeggartoota biltsiginnaa wallaahi guyyaa si kofalamuu dhufu jira. Har'aan tana Abiyyiitu aangorra jirami wallaahi guyyaa Abiyyiin hidhaa fi ajjechaaf barbaadamu dhufu ta'a. Bi'iznillaahi tabaaraka wa ta'aala. Ati immoo dirra irratti hafuu teessa. Sareelleen si nyaachuu hin teessu duba. Waraabessilleen si nyaachuuf hin ta'u. Cincooytee dirratti hafuu teessa. Balaan ganaa si bu'uu teessi. Balaan ganaa si bu'uu teessi sin jee. Balaan ilmoo, balaan jaartii, balaan nyaattee bulta malee garaan kee sin quufu. Ilma namaa fakkaattee jiraatta malee keessi kee balbala. Ni rafta malee hirriiban arkattu. Ni qabaatta malee ittiin hin gammaddu. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Bi'iznillaahi tabaaraka wa ta'aala. Yaamiinsa obboleeyyummaati kun yoo deebite deebi. Deebi'uu baannaan qabaan Rabbii subhaanahu wa ta'aala bakka jirtutti si qabuuf teessi duba. Deebi. Gara Rabbii keetii deebi. Dubbiin dubbii siyaasaatii miti. Dubbiin dubbii jireenyaatii fi dhabamaati. Ilmaan Oromoo dhabamaa fi jiraachuu jidduu jirti. Mee osoo maal godhu dubartii xixiqqoo aruuzarraa galu jirtu ajjeesan rabbii sodaadhaati. Joollee xixiqqoo kararratti baatee Oromoon hin ajjeefamin jette siyaasaadhaaf ajjeesu jiran Oromoo jibbaa Oromooti. Oromoo jibbuu jechuun rabbii jibbuudha kana hubadhu. Maaliif Oromoon qabeenya rabbiiti. Qabeenya Rabbii jibbuu jirta. Namni Oromoo jibbu, namni Faranjii jibbu, namni Somaalee jibbu, namni Amaara jibbu Rabbiidha jibbu jira beeki. Hundaahuu Rabbiitu uumere, hojii Rabbii maaliif jibbita? Uumaa Rabbii maaliif jibbita? Ani si dhaame. Kanaafuu jaa Rabbiin, walaa tarkanuu, hin irkatinaa, ila alladhiina zalamu, isaanowwan lubbuu isaanii miidhee namallee miidhaa jirutti hin irkatinaa, hin deeggarinaa, hin jaalatinaa, bira hin dhaabbatinaa jechuudha. Fatamassakumun naar. Bar wanni isaanitti hin hirkatinaa, isaan hin jaalatinaa, isaan hin dhaadheessinaa. Wanni isin hin jennuuf jaa Rabbiin, sababaan sababaa isin isaanitti hirkatanii, isaan jaalattanii, isaan deeggartaniif isin tuuyxii jee Rabbiin. Maal ibiddi tiyya Rabbiin isin tuuyxii jaa duuba. Ani isin dinniineetiin jira aayata Rabbiitiin. Anaa miti. Yoo Rabbi irraa rakkoo qabaattan aayata kana deemaa Qur'aana keessa haqa. Yoo Rabbi irraa rakkoo qabaattan. Yoo Islaamummaa irraa rakkoo qabaattan, Islaamummaan cinaa itti amananii cinaa itti kafaranii miti. Yoo dhugaan ilmoo Islaamaa taatan mootummaa Abiyyii deeggaruun keessan dilii guddaadha wallah. Rabbiitu isin ajajaa jira. Mootummaan kun mootummaa ilma namaatii miti, mootummaa bineensaati. Dhaggeeffadhu. Jibbaa ani mootummaaf qabaadheetii miti. Jibbiinsa hojii gocha isaanii garjabeenyaan haala sukkanneessaadhaan ilmaan Oromoo ajjeesaa jiran, ilmaan Oromoo yoo si biratti ilmoo namatti hin fudhatamne rakkoo guddaa qabda. Atuu bineensa. Bineensa jechuudha atuu. Naam. Aboo, wanni jara mootummaa zaalimatti hin hirkatinaa, hin deeggarinaa, jalan deemnaa isin hin jennuuf jaa Rabbiin, sababaan bar saniin ibiddi isin tuuxii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yaada isaanii hin deeggarinaa, yaada nama fixuu. Mee wayin si gaafadhaa, Rabbii kee sodaadhuuti. Gurbaan dheengadda guyyaa Alhadaa Baalee irratti ajjeefame badii tokko malee, mee badii isaa naa himi. Baduma isaa naa himi mee. Gabbehee mirgan qabu. Aboo nun ajjeesinaa. Zulmii dura dhaabbatee du'e bar. Ati yoo akkanatti osoo zulmii deeggartuu yoo duute, wallaahi aayata Rabbii irra dhaabbadheetiin si dubbadha. Yoo osoo hin toobatin, osoo gara Rabbii hin deebi'in duute, salaanni ati salaattu, soomanni ati soomantu, hajjiin ati goote ummata miidhamaa jiru san ka ati irratti deeggarte saniif kannamuu ta'a. Hiriira bahuu mirgan qabu. Hiriira bahuu mirgan qabu. Eenyutu mirgan qabne? Mootummaa mirgaa kam qaba? Mootummaan yoo mootummaadha ta'ee eenyutu isa shuume mootummaan sun? Mootummaadha beekamtii eenyu kenneef? Mootummaan laayisana mootummaa ta'ee jiraachuu hin qabu. Eenyutu mootummaa isa godhe? Eenyu isa filate? Isaa fi morkitoonni siyaasaa dhaaba biraatiin garaagarummaan qaban, eenyutu mootummaa keenya jedhee itti dhaammate? Eenyutu achi kaayyate? Mirga qaba namni gabbahee mootummaa keenyaa miti jechuudhaan. Kuni siyaasaadhaa miti. Dirqiidhaan nu bulchuu hin danda'u. Waliigallaami. Kanaafuu isinii dhaamne nuti. Isinii dhaamne, wallaahi qabaan Rabbii ganaa dhufuu teessi. Waliin qabamuu teessan. Waliin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin fixuu ta'a. Laaftu isinif fakkaatte. Ani isinii dhaame. Yoo fayyaa qabaattan, yoo fayyaan qabaanne haakima dhaqaatiif ilaalchisa. Wallaahi if ilaalchisa. Yoo mootummaan kun falfala isin godhee jiraate, sheekkootii ganda keessan keessa jirtuun mee sheeka Quraana nurra qaraatii nu keessaa baasaa jaan, takka ofii keessaniif qaraa. Wallaahi thumma wallah, namni fayyaa qabu mootummaa kanan deeggaru. Nama sammuun fayyaa hin qabne, nama dhugaan Qur'aana Rabbii subhaanahu wa ta'aala, Qur'aanni Rabbii waan inni jedhu isaaf hin galle, yoo Islaamummaan sii galtee jiraatte, mootummaa zaalima imaamotan ajjeesaa jiru, daa'imman ajjeesaa jiru, dubartii gudeedaa jiru, qabeenya namaa mana manatti seenee saamaa jiru. Sabo sila fayyaa qabdani abboo? Sila fayyaa qabdu? Fayyaa qabdu isin? Maaloo fayyaa qabdu? Namni fayyaa qabu nama dhiiga namaa xuuxaa jiru akkamitti deeggara? Fayyaa qabdu? Maal taatan? Namni fayyaa qabdan akkamitti mootummaa akkanaa deeggartan? Hin maraattanii? Hin maraattan moo akkam taatan? Haakimii dhaqaatiif ilaalchisaa. Birrii haakimitti dheexan anaa isin erga. Fayyaa yoo qabaattan mootummaa akkana akkamitti deeggarta rabbi sodaadhaati. Akkam aqliin fayyaa isin qabdi? Nama maraate hojii maraattanii? Nama maganfatan akkami mana nama irraa baqatanitti akkami baqattan? Ajjechaan ilmoo baatii 3 isiniif hin ga'u. Haala kanatti yoo duutan fuula rabbi dura maal dhaabbattanii himattan? Mee arraan tana yoo rasuulli alayhi salaatu wasalaam jiraate mee maaliif mootummaa kana deeggaraa jetta? Mee maali mee wannummaan ati sababa mootummaa kana deeggartuuf haala kanaan yoo duute eessa dhaquu deemta? Ajjechaan gabroota rabbii, ajjechaan dubartiidha, gudeeddaan haadha keetii fi ilmaan keetii, dubartii teetii, obboleettii teetii si yaachisu. Fayyaa qabdaa? Sammuun fayyaa si qabdi? Dhugumaan islaamummaa qabdaa? Dhugumaan islaamummaa qaraate? Dhugumaan fuula bareedaa kanaan rabbii sujuudu jirtaa? Maaloo maaloo maal fayyaan qabdanii? Maalakum kayfa tahkumuun? Akkamii waa murteessitan? Ijji teessan isin hin gartuu? Gurri keessa waa isin hin dhaga'u? Qalbiin teessa waan xiixxaltu? Islaamummaan nama sammuu qabuufi islaamummaan nama fayyaa qabuufi yoo fayyaan qabaanne islaamummaan teetu sirrii miti. Salaanni keetu sirrii miti. Islaamummaan nama sammuun isaa fayyaa qabduuf nama hojjettuuf li'ulil albaab li'ulil absaar afalaa taaqiluun. Akkamiin yaaddan? Fayyaa qabdu? Haakimii dhaqaatiif ilaalchisaa. Billaa aleek. Namticha kana osoo jaalattu yoo duute qabrii isaatii waliin kaafamuu teessa. Anaa miti ka jee rasuula rabbii jee sallallahu alaihi wasallam. Osoo lubbuudhaan jirtu, osoo hafuurri si keessa jiru siif hin dhaamaan. Ani deeggaraa ABO'tis miti, deeggaraa KFO'tis miti, deeggaraa Biltsiginnaati miti, deeggaraa dhugaati. Deeggaraa dhugaati dhaggeeffadhu. Akka haala kanatti duutu sirraan jaaladhu garuu. Ani si dhaamadhe. Haala kanaan duutee fuula rabbii dura dhaabbannee nama dhugaadhaan rabbii subhaanahu wa ta'aala dhugaa jiru rabbitu beeka. Garuu zaahira ijaan argaa jirru namticha nama ajjeesaa jiru. Oromoon yoom nama ajjeesaa jira? Maaliif Oromoon ajjeefamti? Maaliif fannifamti? Maaliif gudeedamti? Maaliif bineensaaf nyaadhamti? Kana akkamitti deeggartaati? Fayyaan qabdu? In maraatte moo? Sammuutu si dhoohe moo? In falfalamte moo? Of gaafadhu xiqqoo. Yoo fayyaa qabaatte if gaafadhu. Nageenyaa jiraadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.